Naga jirtuu akkam naga jirtuu kabajamoota dhaggeeffattoota kiyya. Hadha waan ajaa'ibaa waan isin beekuu qabdanii fi waan isin godhuu qabdan tokko isin agarsiisaa jechaadha. Warroonni walaloo barbaannaa jettan yoo jiraate walaloo kan jedhu telegiraamii gadi buufattu aappii telegiraamii namni hin qabne hin jiran garuu yoo jira yoo qabaachuu baattan pileesteer irra deemuudhaan buufattu jechaadha. As keessa seennee iddoo sarchi baarii kanarratti iddoo sarchii kanarratti iddoo sanitti walaloo jennee barreessina. Walaloo jennee barreessine kunoo tuqaa itti goonee onnee itti godhannee akka argitan kana walaloo onnee diimtuudhaan onnee diimtuu lama qofaadhaan itti godhannee gattudhaa jechaadha. Kunoo chaanaalli kiyya kunooti walaloo barbaaddan asiin qunnamuu dandeessanii bakka akka dhuftanii walaloo irraa barattan abdii nan qaba. Wanti isiniif maxxansu kanuma nagaan naaf jiraadha.